Guyyarraa dhufanii Aqsaa cabsanii laalanii, ummata Islaamaa fuuldura dhaabatanii shubbisanii, haalaa fi amalli yookiin aariin ummanni Islaama addunyaarratti Aqsaa isaatiif qabu maal fakkaata jedhanii check godhanii, miidiyaa fuuldura dhufee Ibn Gafiir dhufee dannasanii, maal jejjedhanii, waan amantii isaanii gaggeessanii deebi'an. Kun hundi check, test test godhaa deemuudha. Test Islaamni jira moo hin jiru? Ka amma Araba jedhan, ka amma ardii Aqsaa marse kun, wanni Su'uudii, biyyoota adda addaa jedhanii marse jiru kuni jira moo hin du'e jecha laalanii ka'anii, san booda Aqsaa diiguudhaaf karoora isaan baasanidha. Kanaaf siistamni har'a godhamaa jiru, waraanni amma Iiraanii wajjin gaggeeffamu, Abdu, barakallahu fiikum, jazakumullah, siistamni amma waraanni amma Iiraan wajjin gaggeeffamaaru, waraanni kana boodallee itti aanee akka karoora isaaniitti waraanni guddaan itti aanu taa'u, eega Iiraanii cabsinee laamshessinee, bu'uuraalee misooma isii daaraa goonee, misaa'ila isii bakka oomishaa daaraa goonee, yuuraaniyeemii isiin gabbifattee nukilaraaf qopheeffatte fudhannee, Hurmuziin harkatti marsinee liqimsinee, hooggantoota isii jajjabaa paartiin amma biyya bulchaa jiru caccabsinee duba deebifnee, Iiraanii waggaa 40 duraa, waggaa 30 duraa xaraynee wayita qulqulleessine, kallattiidhaan kan itti seenuuf deeman Turkiidha. Turkiin biyyoota Islaamaa 57n jiru keessaa biyya humna waraanaan cimaa qabduu fi teknooloojiidhaan fagaatte keessaa takka. Tokko biyya Islaa biyyoota Islaamaa Arabaa fi Araban ta'in waliigalatti biyyoota 57 jira. Addunyaan tun biyya 193 yookiin 195 qabdi. Kana keessaa biyyi 57 biyya Islaamaati. Biyyoota Islaamaa keessaa biyyi nukilaara qabdu takka qofa, Paakistaan. Biyyoonni biroo akka Masrii waraana lafootii fi waan akka taankii qabaachuudhaan sadarkaa cimaarra jirti. Itti aansuudhaan Iraaniin ni beektanii, waraana cimaa qabdi. Haga sadarkaa xayyaara Ameerikaa guddicha biituu wanta kuffisuu danda'u bifa saniin qindeessanii hojjetanii qaban qabanii, misaa'ila lafa fagoo deemu akka kiiloomeetira 10,000, 8,000 deemu akka odeeffannoon gariin himutti ni qabanii, nikulara gabbisuudhaan, maal, yuraaniyemii gabbisanii sadarkaa parsantaa 60n gahanii, 90 dhaqqabnaan nikularatti jijjiiramuuf qophaa'anii jiraa taa'u jiran. Baankii adda addaatiin uggura irra keessee, har'a mallaqni Iiraanii tokkochi, mallaqni Iiraan tokkochi sadarkaa maalirra jira? Mallaqni Iiraanii doolaari tokkochi mallaqa Iiraanii miliyoona 1.5 galee jira, sababa qoqqobbii cimaa waggoota 40, 30 irra kaa'anii dinagdee isii laamshessaniif jechuudha. Akkasittuu biyyi hin cabne, biyya dhugatti jabduu taate Iiraan, akkuma argaa jirtan, aqiidaa minaamintii osoo hin taane kallattii jabeenyaatiin Iiraan har'a 90% jara waan gahu qoricha kiniina ofii oomishatti, nyaata ofii oomishatti, hanga muraasa qofa alarraa kan galchitu. Waraana guutumatti ofuma oomishatti, yoo hayyoota alarraa fidatte malee. Waan hundaan sababa qoqqobbiin irra kahameef jabduu biyyaa taate. Silaa waraana kan jalatti qaata kufte, biyya Ameerikaan rukutte, biyya Israa'el rukutte jalatti silaa qaata bittinnoofte, biyya beelaa, biyya buqqa'insaa taate. Garuu qoqqobbiin irra kaahame sun dhugatti isii jabeesse. Boodarra waraanni kun ka deemu amma erga Iiraan irraa bahan kallattiidhaan Turkii jalqabuufi. Turkii erga dhahan booda kallattiidhaan Masrii rukutuufi. Biyyi Masrii fi Turkii gaafa rukutame, biyyoonni Arabaa kuwwan yeroo takkatti akka nama buddeena walitti maree afaan kaatu kana liqimsu. Sababni waraanni Su'uudiin qabdu parsantiin guddaa waraana. Meeshaan isiin bittu ka Ameerikaati. Waraana Ameerikaa bakka saditu isii keessa ta'a kaampii. Kharjiin ka taa'u, Marra Zahraan ka taa'u, Khamiisiin ka taa'u bakka sadi jira. Udeyd, Qaa'idat al-Udeyd Qaxar jira. Kuwait jira. Biyyoota Arabaa hunda sareelee ofii keessa hidhatanii achi keessaa qaban. Biyyoonni kun yeroo tokkotti nikulara oomishuu hin qaban, hin danda'an. Haa Su'uudii waliigaltee nikularaa, Paakistaanii fi Su'uudiin waliigaltee nikularaa waggaa 88 baa godhan malee. Sunis gahaa miti. Waliigalatti waraanni amma bal'atuu taa'u kun tarii waraana addunyaatiif balbala banuu mala. Waraanni addunyaa garuu barri akka Albert Einstein jedhe, "Lola addunyaa sadaffaa nan gaafatinaa," jedhe. "Ka afraffaa garuu isinii himaa, maaliin akka addunyaa wal loltu," jedhe. Sun immoo ulee fi dhakaadhaan addunyaa wal oofti jedhe. Sababni isaa inni wanni kana tilmaameef Albert, waraanni addunyaa sadaffaan waraana nikularaati. Naashinaal nikular kana rukutuun addunyaan teknooloojii wanni jedhamu ardirraa haxaahamu. Wanni har'a teknoolojii jennee addunyaan barri nuti bara dhalootaa dhaloota qubee jedhamu addunyaarraa dhayamee wayita geegeffame, achi booda kan itti aanu waraanni addunyaa afraffaan waraana ulee fi dhakaa wal oofanii Albert Einstein tilmaame. Garuu Rabbiin akkas hin godhini. Waraanni nikularaa eegallaan wani wanti silaa addunyaan tun ni qabna jettu, keessattuu wanti saayinsii fi teknoolojii wal qabatu addunyaarraa haqama. Akiru zamaaniin teknoolojiin amma jiru kun akka baduu deemu alaamaa hadiisa, ashaaraa hadiifni adda addaa himu keessatti ulamaan islaamaa ni dubbatu, keessaa cuunfanii jechuu ulamaan islaamaa. Teknoolojii wanni balleessu, teknoolojii har'a nuti ittiin dhaadannu, addunyaan teenya dhaloonni nu keessa jirru kun adda, waan adda isa godhu jennee ittiin dhaadannu, wanni teknoolojii kana balleessuu taa'u waa sadii afur fakkeenya kaasuu dandeenya. Waan ogeeyyii warroonni waan kana irratti muuxannoo qaban dubbatan jechuun. Tokkoffaa, waraanni nikularaa addunyaa ka'uudha. Nikulara jechuun nikularri bara 1945 Ameerikaan Jaappaanii rukutte, Hirooshiimaadhaan rukuttee fi nikularri har'a addunyaan qopheessite ardiif samiidha garaagarummaan isaa. Digirii sakandii muraasaaf wayita dhoohu digirii ho'a aduu dachaa, aduun amma aduun keenya miliyoona 15 jedhanii ho'isa gubbaan. Nikularri immoo yeroo dhoohu digirii miliyoona 100 dhooha, ifaansi isaa gisii tokkotti ifuu fi ho'aa fi ifaansi. Yeroo sanitti akka duraanii nama qofa ajjeesee hin dhiisu yookiin lafa summeessee qilleensa summeessuu qofaa miti. Manneen nuti qabnu, mana jiru kana, konkolaataa jiru kana guutuu hurkatti jijjiira. Hurkan beektanii, bishaan wayita danfu hurka ta'ee hafuuraa awwaara ta'u kana jechuudha. Nikularri har'a addunyaan qopheessite isa. Nikularri durii irraa waan adda isa godhu tokko kana. Lammaffaa, lafa fagoo deemuu. Fakkeenya, Chaayinaan waan nikularaan dabbattu, gaarii nikulara fe'ee deemu jechuun, misaa'ila kiiloomeetira 30,000 deemuu qabdi. Ardiin keenya tun irra naannofnee fixuuf dacheen teenya kiiloomeetirii 40,000. Waraanni Chaayinaan qabdu immoo misaa'ila nikularra feetee darbattu kiiloomeetirii 30,000 deema. Ameerikaan wanta akkasii qabdi. Raashiyaan qabdi. Kooriyaan Kaabaa qabdi. Biyyoonni nikulara qopheesse kun hundi gaafa waraanni nikulara wal eegale teknooloojiin addunyaa wanni jedhamu baduu danda'a. Wallaahu aalam, garuu keessa isaa Rabbi beeka. Lammaffaa, wanni teknooloojii nuti har'a ittiin dhaadannu balleessu saayibariin cabuudha. Saayibarii wanni jedhamu kun siistama neetworkii teknooloojii har'a nu qabnu keessatti waan akka neetworkii, siistama baankii, siistama miidiyaa, waan har'a raadaara addunyaan itti sochootu, GPS, lookeeshinii, wanta addunyaan ittiin sochootee wal agartu kun saayibara, intarneetni, wanni hundi isa keessatti kan kuufamu jechuudha. Siistama isaati. Akka haala tokko keessa hidhamu jechuudha. Saayibariin kuni 70% biyya muraasa qofa harka jira. Akkuma Feesbuukni yoo hack ta'ee cabu waa balleessan san, namni tokko, ogeessi vaayirasiin tokko lafumaa ka'ee, haakariin tokko vaayirasaa fokkataa itti gadhiisee yoo saayibara guddaa kana cabse, guyyaa tokkochatti xayyaarri kumni dhibbi meeqa addunyaa kanarra barrisu gara kanaa gara kanaa dhufee gara kana deemaa jira adda wallaala. Wanni neetworkii bilbila jennee, mallaqni nuti har'a kaashiin, keessattuu amma barri amma keessa jirru bara mallaqni kaashiin badee guututti, bilbilli, mallaqni nu qabnu guutuun lakkoofsa deebi'e. Siistama lakkoofsa deebi'eera. Kun immoo xiqquma neetworkiin yookiin immoo teknooloojiin har'a addunyaarra jiru walitti hidhate kun xiqquma tuqame taanaan, birrii takka hin qabu namni tokko, birrii matakka, warra birrii qotatee lafaa qabu, warra ooyiruu dinnichaa ofii qotatee marga lafaa nyaatu, waan adda addaa nyaatu malee, waan silaa teknooloojii jedhamu saayibariin xiqquma tuqame taanaan, hack ta'ee cabe taanaan, wanni mallaqa jedhan ka baankii keessa guutuu haba mansuuraa. Kanaaf wanni teknooloojii addunyaa balleessu lammaffaan saayibariin cabuudha. Inni sadaffaa, teknooloojii addunyaa ka balleessuu danda'u, warri biraa, warri waan kana tilmaaman, qoratan akka lafa ka'anitti, keebiliin intarneetaa har'a addunyaarra jiru, intarneetni nu fayyadamnu, amma haasofni nuti olii haasaa jirru kun haasawa gosa lama qaba intarneetni. Intarneeta Starlink kan Elon Musk, abbaa qabeenya addunyaa kanaa ka Ameerikaa, hojjetee, satelaayitii ardirraa kiiloomeetira meetira 500 fi kiiloomeetira 555 qofa ardirraa fagaata. Starlink jedhanii sun 5%, 10% bira hin tarre intarneetni addunyaa ka gadi roobu jechuu, samiirraa gadi roobu. Ka amma intarneetni nuti fayyadamnu, ka amma nuti suuraa ittiin maxxansinee wal agarru, sagalee walii keenya wal agarru kun hundi isaa galaana keessa deema, bahara keessa, galaana jala. Keebilii bahara jalaadha. Keebiliin kun kiiloomeetira miliyoona 1.3 addunyaa keessa deema. Keebiliin kun. Keebiliin kun biyyoonni biroo osoo lolli hamaan kan ka'u taate, fakkeenyaaf keebiliin Bahar al-Ahmar yookiin Galaana Diimaa keessa qaxxaamuru intarneeta addunyaa kanaa 17% qaba. Ka Hormuuziin keessa qaxxaamuru naannoo Iiraaniitiin dabru keessatti Kuweetiin qabatee, Su'uudii qabatee, Bahrain qabatee, Qaxar qabatee, Oomaan qabatee, Dubaay yookiin Imaaraat qabatee, inni keebilii Hormuuziin keessa qaxxaamuruu fi ka Bahar al-Arab jedhan kana keessa deemu sani. Osoo har'a fakkeenya Iiraaniin akkuma jedhamu lafaa utaaltee kan keebilii san kuttu ta'e, biyyoonni kun yeroo tokkotti intarneetni addunyaa naannoo isaanii cituu danda'a. Kanaaf intarneetni cituudhaan immoo siistamni baankii hin socho'u, siistamni xayyaaraa socho'uu hin danda'u, wantoonni addunyaa rukutamuu danda'a jechuudha. Inni biraa dhukkuba. Dhukkubni akka koronaa bara 2000 fi waggaa 6 dura addunyaa kana goole, addunyaa kana dhamaase, dhukkubni akkasii osoo amma kan ka'u ta'e, dhukkubni fokkataan kan addunyaa ardii tana guutuu sochoosu arguuf ka dhufu ta'e, teknooloojiin addunyaa kanaa dhaloota keenya nutti aanee dhufutti cehuu akka hin dandeenye gochuu danda'a. Sababni isaa hayyoota, ogeeyyii, saayintistoota ciccimoo addunyaan tun qabdu ka teknooloojiin kun isaanirra dhaabbatu ogummaa isaaniitiin ittisanii erga Rabbiiti harkaa qaban jara kana fixuu danda'a. Kun immoo dhumnaan namni teknooloojii san dhaalee dhaloota itti aanu dabarsu dhabamuu danda'a. Kanaaf teknooloojiin amma nuti ittiin dhaadannu kun har'a boba'aan qofti addunyaa maal godhaa jira? Boba'aan 20% qofti. Fakkeenya Hindii fudhaa. Haga waraanni kun eegalee baatii 2f wayi. Hindiin uummata miliyoona 1 oltu baadiyyaa gale. Waan nyaatan affeelan dhabanii, waan konkolaataan socho'an dhabanii, namoota miliyoona 1 ol firaasha matarra guuratanii, ijoollee dugda baatanii gara baadiyyaa qajeelan. Biyyoota keenya keessa kiflaa gara biyya naannoo Oromiyaa fa'a keessa bilbilaa gaafadha. Lafa keessattuu magaalaa fi baadiyyaa jidduu konkolaataan dur deemu akka waan dhaabateeti. Amma sargii garii namni fardaan dhufaa jira. Nama quba qabna nuti amma fakkeenya. Lafa duraa makiinaan deemu fardaan dhufaa jira nama gaarii. Farda gaarii, ka farda gaarii dhabe farda yaabbatee ka bira dabree. Dhiyeenya kana cidha tokko gaggeeffame naannoo wahiitti naa himanii, nama miilaan, namoonni hedduun miilaan dhufan. Miilaan dhufan jechuun barri hagana takka jechuudha. Kanaaf barri nu keessa jiru bara ajaa'ibaati. Kanaaf Israa'il wanni an fakkeenya kaase, sababa isinii kaase, uummanni Israa'il uummata Dajjaaliin eegaa jiru. Dajjaaliif haala mijeessaa jiru. Eerpoortiin isaanii kan Binigooriyoon jedhamu naannoo Baabullut bakka Aakiru Zaman Nabiyyallahi Iisaan Dajjaaliin itti ajjeesutti ijaarame. Dajjaal gaafa dhufu naannoo Iiraan Asfihaan jedhu keessaan kallattii san simannaa Yahuudonni godhaniif, keessattuu Yahuudonni simannaadhaaf akka qophaa'aa jiran, Dajjaaliif qophii godhaa jiran jedhanii haasa'an jira. Akka isaaniitti harkisuu fi dheeressuu fi jarjarsuu fi zamana tokko jijjiiruu hin danda'u. Sirna fedhan, waan fedhan yoo godhan, barri isaa dheeratuu hin danda'u, barri isaa gabaabatuu hin danda'u. Akka jarri godhanii miti. Sistama sa'aatii fi akka ofutti koowniin addunyaan kun guutuun harka Rabbii keessa jira. Israa'el kana gootee fi san goote waan tokko harkaan qabu, garuu akka yaada isaaniitti Dajjaaliif haala mijeessuu irra jiru. Dajjaaliif haala mijeessaa jiranii. Dajjaal mootii isaaniiti. Gaafa inni dhufe ardii tana guutuu, furtuu ardii tana guutuu nutti kenna. Addunyaan tun guutuu nu jalatti bulti. To'annoo ardii guutuu to'anna jedhanii waan harkaa qabaniif, keessatti Yahuudonni Nabi Muhammad waggaa 1400 dura Yahuudota Asfihaan 70,000 ta'antu Dajjaaliin simata jedhan. Asfihaan jechuun bakka har'a Iraaniin bulchaartu. Iraan jalatti ramadama, biyyi sun Iraan jala bulaa. Dajjaaliif simannaa yookiin qophii Dajjaal jedhanii eeguu jiran jarri akka isaaniitti jechuudha. Kanaaf keessatti ammas naannoo Israa'el amma qubattee lafa Falastiin fudhatte tana bakka eerpoortii Bingooriyoon, eerpoortii international ka Israa'el, bakka sanitti Baabulluddi sun Baabulluddi jedhama seenaa keessatti. Baabulluddi jechuun bakka Akhiru Zamaaniin Nabiyyallahi Iisaan Dajjaaliin ari'ee eboo waraanu Rasuulli Rabbii jedhan, eboo waraanee lafan dhahu. فيدركه في باب اللد, achitti eboo waraanee isa ajjeesee dhiiga isaa agarsiisu Rasuulli Rabbii jedhan san عليه الصلاة والسلام. Eerpoortiin bakki itti namni bu'uu fi irraa ka'u Israa'el goote bakka sani. Bakki sun simannaa Dajjaaliif qophaa'edha. Kitaaba isaanii wantoota adda addaa keessa barreessanii qaban hin dhoksanii bar. Waan dhoksan seetaami ati, waan dhokfatanii haasaan seetaami, miidiyaa gubbatti haasa'u. Viidiyoo san barbaadaatiin laalaa, yuutuubii gubbaa jira. Netanyahu waa'ee dhimma Dajjaal sheeka isaa wajjin wayita haasa'u jechuudha. Kanaaf uummanni Banii Israa'iil uummata kana deeggaruun, uummata kana fuuldura dhaabbatuun seenaa keessatti nama gaafachiisa. Kanaaf Rabbiin fitnaa dhufee jiru, ka dhufaa jiru, ka Ka bu'ee jiru, ka bu'aa jiru hundarraa Rabbi najaa nu haa baasu. Iimaana keessan jabeeffadhaa, ibaadaa keessan jabeeffadhaa. Barri bara qormaataa waan ta'eef ajandaan hundi si fudhatee sin hin deemin, dhimma hunda keessa hin seenin, waan beeytu hunda hin dubbatin. Ajandaan hundi dirqamaa miti keessatti hirmaatuun afaan kee baay'inaan gurra kanaan dhageeffatuu baay'isi, afaan kanaan dubbachuu gabaabsi. Harkaan barreessuu gabaabsi. Ufumarraa dhiisi ajandaa hedduu keessa yoo ati hin galin namni si gaafatu hin jiru, mindaan irra siin kafalamu. Sadarkaan irra siin kennamu. Angoon irratti siin kennamu. Dhimmuma waan silaa waca jedhame nama tuqu aakiru zamaan barri bara aakiru zamaan bara mana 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 ofii qabatanii afaan ofii qabatanii jedhanii mana ofii qubatanii afaan ofii qabatanii barri kun bara waan hunda keessa lixxu akka tiisisaa waan hunda keessa buutu akka saree raqa hundarraa duttuu miti barri kun. Tasgabbaa'i nama guddaa ta'i ummata nabi muhammadi ati nabi muhammadi hoogganaan kee nama jarjaru miti namni nabi muhammadiin faana deemu nama bakka hunda bakka dhoqqee hunda dhaabatu miti namni nabi muhammadiin faana deemu namni nabiyyiin isaa nabi muhammadiin ta'e moo yaa dubartii islaamaa yaa dhiira islaamaa fuuldurri keessan bar ka imaama isiniin ta'ee deemaa jiru guyyaa qiyaamaallee ka maqaan abbaa keessaniirra maqaa nabi muhammadiin moggaafamuu teenyu fuulduratti bakka kana nabi muhammadiin of dura keessanii Dhoqqee hunda keessa hin dhaabbatinaa. Dhimma konsartii fi haraama jedhamu hunda keessatti hin argaminaa. Maqaa Nabi Muhammad bakka Kadiijaa buutee, hijaaba uffattee, jalbaaba uffattee, uffata Islaamaa uffattee kaleessa nashiidaadhaan viidiyoo hojjetta, har'a muuziqaadhaan viidiyoo hojjetta. Man anti ati eenyu? Ati miseensa eenyuti? Garam deemaa jirta? Ati nama meeqa? Amma durallee gaafadhee jira gaafii kana. Yoo lama sadi taate ati kam irratti akka duutu beekta? Ati lama sadii guyyaan kee hin beekamu. Gar ati jiidu hin beekamu. Bita gizee tokko bitaa, yeroo tokko mirga. Bitaa kam irratti akka kuftu beekta? Sihii kam irra akka jirtu malakul mawti guyyaan du'a keetii akka si dhufu beekta? Kanaaf barri kun bara fitnaan iimaanaan shubhaan waan adda addaa nama harkaa walitti laaquudhaan dhufu barri kun tokkoffaa bara ulama'a jala deeman. Nama Rabbi sodaatu laalanii jala deeman. Waan argan hunda, miseensa hunda, nama hundaan goota hin jedhin, nama hundaan hayyuu hin jedhin, nama hundaan beekaa hin jedhin. Beekaan nama hundaa miti. Goonni nama hundaa miti. Arjaan hayyuu nama hundaa miti. Nama akkas hayyuu kiyya, akkas beekaa kiyya, akkas goota namni hin jedhamu nama hundaan. Eeyo namni hundi imaama kee ta'e, namni hundi hayyuu si biratti ta'e. Inni immoo hayyu mayyita hayyuu maali? Mayyita nama du'aan hundi yoo hayyuu si biratti ta'e. Luyni hundi yoo goota si biratti ta'e. Commentin kee hundi jalli bakka hunda deemtu hundatti dhugaa keeti dhugaa keeti muuziqanyaan dhugaa keeti kaanin dhugaa keeti kanaan dhugaa kee bakka hunda yoo dhugaa namaa galchite ati man ati eenyu dhugaan bakka hunda jirti dhugaan takkitti uume rabbi dhugaan takka qofa kanaaf ummanni keenya keessatti ummata keessan baadiyaa jiran quba qabaadhaa jireenya akka duraatti hin jiru qaala'insi jireenyaa ol ka'aa jira namoota yeroo qaala'insaa sababeeffatee ilma namaa rakkisu waan hin dabalin fidee irratti dabalee mootumma irratti illee ba'aa ta'ee ummata irratti illee ba'aa ta'ee bitaa mirgatti ummata nyaatu ummata beelessuudhaan ofii quufu ummata qullaa dhaabuudhaan ofii uffatu ummata ciratuudhaan ofii gabbatu ta'e nama akkamii namni kun namuma jennaan moo bineensatu suuraa uffatee ilma namaa keessa jira jechuudha. Yeroo boba'atti ilmi namaa hajamu boba'aa qabbartee awwaaluun haraama. Yeroo namni nyaatatti hajamu nyaata qabbartee dhoysitee gatii ol kaaftee gurguratuun haraama. Yeroo namni uffatatti hajamu yeroo qabbanaa uffata kee uffata san dhoysitee baaftee wayta gatiin isaa qaalahee mi'aaye fiddee gurguruun haraama. Rasuula Rabbiitu sallallaahu aleyhi wasallam man ihtakara faqad akhxa'a laa yaxtakiru axxa'aama illaa khaaxi nama yakke yookiin nama cubbuu qofatu waan nyaataa waan ilmi namaa jireenyaaf itti hajamu cufa jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Yeroo kanatti yeroo namni harka wal diriirsee wal bira dhaabbatu malee yeroo namni carraa rakkina ummataatti fayyadamee ofii isaatii gabbatu miti. Bitaa mirga keenya Rabbi nu haa tiiksu. Nu ulfaadhaa galatoomaa. Baarakallaahu fiikum. Akana teessanii na dhageeffatuun commentii warri kennitan warri like kennitan warri gumaachaa fi hadiyyaa adda addaa kennitan hunda keessa Rabbiin waan namni isinirraa hin fudhanne Rabbi isinii haa kennu. Badhaasa nam tokko isinirraa mulqine Rabbi isinitti haa uffisu. Waan isin yaaddaniin Rabbi walitti isin haa baasu. Faaya keessaa faaya gubbaati Rabbi isin haa faayu. Dhibeen qaama keessan keessaa haa baqatu, rakkinni jiruu teessan keessaa haa baqatu, bitaa mirga addunyaa keessa facaatan hundatti Rabbi isin haa tiksu, gahee gad bu'ii taa'i jedhee Rabbiin rahaa si haa goosisu, baay'ee fiigdee baay'ee ta'aabde har'a immoo rahaa godhadhu jedhee Rabbiin gad si haa teessisu, jireenya sitti haa ijaaru, sillee haa ijaaru, nama waa ijaarullee Rabbi si haa godhu. Naa ulfaadhaa galatoomaa Rabbiif jecha isin jaalladha. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Mee dhumarratti gaafii tokko yeroo kam fakkeenya torbee keessaa guyyaa akkam akka laayivii dhufu barbaaddan? Yeroo kam waa dhageeffatu guyyaa hundallee hin danda'amu keessaa yeroo kam irra har'a namni gariin har'a jedha jum'aadha irra hedduun kamiisa jum'aa kamiisa jum'aa isniina jedhanii isniinni guyyaa hojiiti jum'aa irra hedduun keessan guyyaa jum'aa jettanii jum'aa gara asrii booda moo gara ishaa'ii booda sa'a kamitti irra jirtan baay'inaan? Ishaa'ii. Ishaa'ii booda. Baarakallahu fiikum. Beekamaadha. Keessatti biyyoonni giddu gala bahaa jiran irra hedduun warri giddu gala bahaa jiru aduu fi qilleensi keenyallee walitti tokko baay'inaan namni nu hordofullee kallattiima kana waan ta'eef sa'aatiin keenyallee walitti tokko waan ta'eef sa'aatiin jum'aa yeroo boqannaatti nama hedduuf insha Allah idni rabbiitiin guyyaa san irratti laayivii guyyaa takka yookiin guyyaa biraallee laallee itti daballee qophii adda addaatiin ka isinitti deebi'u ta'a. Na ulfaadhaa galatoomaa. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.